Yeroo yerootti yoo yeroo qabaadhe YouTubeii marran akka durii Facebookii irra dhufu, sababiin isaa naa mijachuu hin danda'u, haalli naan mijanne. Waan xinnoo tokko isiniin jedha. Ani akka miidiyaa isin gorsuudhaaf doktora ta'ee hin taane, wanti dhukkuba kanaa doktorarraa akkaataa itti of eegdan hin argattu, miidiyaarraa hin argattu. Kan koo kan biiftuu gadaa dabalata wanti isiniin jedhu, of hin cinqinaa, of hin dhiphisinaa. Mataa yoo isin bu'aafate dhukkubicha nu qabee laata hin jedhinaa. Yoo kokkeen isin dhukkube dhukkubichatu isin nu qabee laata. Yoo maal isin qabe, waan hundaa of cinqitanii hirriba dhabuurraan kokkeen keessan isin waan dandeessaniin ofirraa ittisaa, dhukkubarraa of eegaa. Wanti guddaan dhukkubarratti dabalatee lubbuu namaa dabarsu cinqiidha. Of hin cinqinaa. Waan horrorii ta'e Facebookii kanarratti argitan hin ilaalina. Anam baqadhee jira, hin ilaalu. Yoon ilaalina dhukkuba iddoo ta'eef, onnee koo baay'ee akka afaan kootii mini onneen koo laafaadha iddoo ta'eef, nan miidhama iddoo ta'eef, miidiyaarraa waa ilaaluu hin barbaadu jechuudha. Yeroo baay'ee waan isin gammachiisu share gochaa hin jiru sababan ofii kootii miidiyaarraas update of gochuudhaaf jedheetani. Akkasuma immoo namoonni baay'een maa baddee jirtaa jedhanii warri naa yaadda'anis, warri biyya Awurooppaa keessa jiranii iddoo dhibee kanarra jiraniif, namoonni baay'een gaafa na arguu dhaban, warri onnee isaaniirraa na jaallatan na gaafataa jirus, maa hafuurri kee dhabame jedhanii na gaafataa jirus. Kana isinitti bashannanaa, muuziqaa banaa dhaggeeffadhaa. Yoo imaaniin rabbiin immoo isinii kennee isin guute, manzuumaa, mazmurii, waan akkasii, gammachuu maatii keessanii wajjin haala argattan. Bor hin beeknu, dhumuu dandeenya. Har'a namuma akka kootiitu bor awwaalamee argitu. Sooduu dandeenya iddoo ta'eef, nuun silayyuu biyya lafaa kana kan dhumne ergisa dhumne, ergisa kana immoo seeraan itti hin fayyadamne. Namoonni tokko tokko har'allee kaleessa badii keenyarraa nu deebisi jennee har'a jaalala hojjetaa hin jirru, shiruma xaxaa jirraa. Miillatu jedhe. Kanaaf iyyuu waan inni isin gorsu jiraate, amma jirtanitti bashannanaa, gammadaa, shiran hojjetinaa, shirkiin hojjetinaa, rabbitti hin dabinaa, namatti hin dabinaa, gammachuu keessaniin fuula rabbii deemaa. Yoo duutanis nuun silas ergisaa waggaa 1 jiraachuudhaaf ta'e, 100 jiraachuuf ta'e, amma isaan beennu ergisa biyya lafaa kana dhufne iddoo ta'eef, of hin dhiphisinaa, nan du'aa nan dhiisaa jettaniin jedhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Ani sirbaan hin dabarsa wajjin, kunoo gara sirbaatti isin dabarsa, wajjin bashannan. Addaan baanee nafni ajigaa koo sirra seenyuun naa beekaa gubaa koo, kan darbe sambadiisi sitti hin kaasu, natti hin kaasin. Na yeroo nu goote isa yaadde sammuun gaabbin. Waan bonni gogsee gannatu jiisa, uleen bula malee yooma si dhiisa, barris dabaree nama geechi yoo rabbi jedhee. Addaan baanee nafni ajigaa koo.